Hello, dear learner. I am Oromo. Today I came back with very useful vocabulary. It is about family, relatives, and parents vocabulary. It is very useful. Please listen again and again and rehearse it. Okay, it is very important. Egaa an Abdurrahman jedhama. Har'aan sana vocabularii haaraa qabadheen dhufee jira. Vocabulariin keenya har'aa waa'ee maatii akkasumallee firaa akkasumallee maatii vocabulary yookaan immoo hiika jechoota qabadhee dhufeen jira jechuudha. Kana irra deebuudhaan memorize gochuun yaaluudhaan sammuu keessatti qabattanii isin fayyada. Afaan nama hundumaaf language for all, okay? Afaan daangaa hin qabu, barnootaan hin murtaa'u jechuu kutaa tokko barattu university barattu language it is only for communication, okay? Walii galuudhaan fi faayidaan isaa kanaafuu it is necessary barbaachisaadha jechuudha. Let me begin. Yaa jalqabu tokkoffaarraan jalqabaa. Father abbaa lammaffaan mother haadha brother obboleessa sister obboleettii son ilma daughter intala a stepmother haadha biddeenaa a stepfather abbaa biddeenaa a stepbrother obboleessa mana masaanuu stepsister obboleettii mana masaanuu wife niitii husband dhirsa sibling obboleettii yookaan obboleessa yookaan obboleewwan sibling obboleeyyan. Foster guddifachaa forefather abaabayyoota bachelor qeerroo yookaan kan hin fuune jechuudha dhiiraaf. Spinster qarree yookaan tan hin heerumne. cousin eessuma aunt adaadaa uncle wasiila nephew durbii dhiiraa niece durbittii
father-in-law, father-in-law, soddaa, mother-in-law, mother-in-law, soddaatii, soddaatii, brother-in-law, brother-in-law, ilma warra soddaa, ilma warra soddaa, sister-in-law, sister-in-law, intala warra soddaa, intala warra soddaa, grandfather, grandfather, akaakayyuu, akaakayyuu, grandmother, grandmother, akka'oo, akka'oo, daughter-in-law, daughter-in-law, niitii ilma keetii, niitii ilma keetii, widow, widow, dhiirsi kan irraa du'e, dhiirsi kan irraa du'e, widower, widower, niitiin kan jalaa duute, niitiin kan jalaa duute, spouse, spouse, dhiirsaa fi niitii, dhiirsaa fi niitii. Here my today's vocabulary. I hope it helps you, okay? Learn Afaan Oromo and English with Abdurrahman Guide. Thank you so much.